Akkam nagaa jirtu warri keessaaf alaa, guddaaf xiqqaan jenne hundi dhiiraaf dhalaa. Mee takkaa dhaabbadhu yaadaan na caqasi, inni asiif achii kan gamaa gamasii, walaloo si fayyadduun fidee dhufe har'asi. Qaroomina ammayyaan isa durii gannee, aadaallee dagannee faranjii fakkaannee, gaarii keenna dhiifnee aadaa namaa dhaalle. Ani naajaa beeka tiktok kanarraa isin maal jettumee dubbadhaa yaa firaa. Jeequmsaan wal fixee arrabaan wal ciraa, dogongora xiqqoof arrabsee xiqqeessee naagayaani jedha ebaluu san bira. Waa'ee tiktok kanaa kam himee kam dhiisaa, hundan dubbadhu mee garii hin dhiisaa, ol baasanii dubbachuun nama qaanfachiisa. Foolloo guddifatuuf namummaa dagannee, waan guddanne seenee yaadumaan ol kunnee, osoo hin baratin dippiloomaa baannee, waa hin beeynu seenee wallaalaa hanqannee, keessatti ilaalladhu ani hundaaf hin jenne. Ka dhugaa dubbatee tokkummaa lallabu qeeqanii jibbanii mataa gadi qabu, ormi jabaa fi ol qabee jabeessee faarsee ol qaba, keenna yoo guddate argaa wal dadhaba, maa nurra guddateef guruppii ijaaree akkaawuntii guba. Kan qaanii dubbatu kolfanii iyyanii hamilee kennanii YouTube irra maxxansuuf viidiyoo isaa ciranii. Taarika baranaa kan na ajaa'ibsiisu jecha dhiiraan male kan dhalaan odeessu. Ani kaatan si jaaladhe har'aa miti kaleessa, baay'ee si jaaladha lubbuu koo na dhageessa, yaada keen miidhame halkan guyyaa keessa, yoo ati nan fuune ani if ajjeesa. Jettee lallabatti TikTok kana keessa. Sharafa kee qaalii ufumaa dagattee, gorsa abbaa kee ganamaa darbattee, osoo si gorsinuu farda warra adii lugaamtee yaabbatta, osoo adii soyxuu booddee umriin deemee gurraachallee dhabda. Ani hundaaf hin jenne, ani hundaaf hin jenne dhagayaa isin martuu, gariitu jira ta dhugaan nama marartu, dalaydee hurkitee tan warra gargaartu, maallaqa kuufattee tan mana jaarrattu, kaayyoo isii fuulduraa ta ammayyaan gartu, gaabbii takka hin qabu jireenyi isii martuu. Nama guddaatu jira ka ilmaan isaa gatee dalagaa barbaadaaf ka'ee bahe biyyaa. Ka amma as geennan kaayyoo isaa dagatee tiktok irraa iyya, live irraan bu'u halkanii fi guyyaa, tap tap godhaa jedha tolfateetuma niyyaa. Miidiyaa hordofuuf miidhaa isaatii fi faayidaa isaa bari, beekaa irraa baradhuu beekumsaan of qari, rakkataa gargaari, seenaa galmeeffadhu ta'i nama gaarii. Fayyadamaa ta'uurra fayyadaa ta'uu bari, uf jijjiiruu yaadi dalagadhuu xaari, lammii kee hidhameef sagalee ta'i, hidhaa irraa baraari, beekumsaan sin gorsu. Beekumsaan sin gorsu dhiifama naa godhi yoo natti aarte tarii. Barreessaan walaloo Nuurii Yuusuf. Galatooma.